ግዙፉን የሞት ጓዳ የጠላትን ወረዳ። ግን በጣም በቅናሽ ነው የከፈተው ባሌ። እርቦኛል፣ ቁርስ አልበላሁም። ኔስካፌ ነው የጠጣሁት። ትንሽዬ ልቅመስ። ትንሽ የተቆረሰ እንጀራ አለ። Yuunivarsiitii bittee dhufteera suuraan keetu maqaa eenyuti kun? Eebbifamee dhufe. Biyya kamiin jirta amta? Kanaa tan odoo nyaattanii amma ijoollee aggaatti surree harkaa surree qabattee dhaabattu barte jechuudha as jaa. Ati dharaafne ergi amantanteeti viidiyoo banadha jettaan, mee viidiyoo banadha silaala. Wallaahi maashaallah, qallaal hin bareeddu. Dubartii ani jechuun ani namni kun hundi maal waan alaaree ani dhiira tokko qofaaf eeyyamamtuudha, kanaaf dhokadhaan. Keessaan keessa adiin adeemiska. Dhiima yoo naa dawwalte ati dubartii bina laaluu hin dandeette, garuu mootu an asirratti jechuudha viidiyoon bahee taa'uun saalfadha. Deebi'ee immoo an dubartiidha. Si ergaa rakkoo qabu. Obboleesseen qabdaa lubbiyyaati? Wallaahi hin qabaye. Obboleessaan heddiisillee na jalaa deemte. Bakka bakka jabaadhu lubbiya ishee, ati sin heerumne illee obboleessa qaba, ishee illee lubbu naa taate beeytaatillee. Si jala jaluun dhufne anni, ati ammoo iyyuu asirratti jala jalaa ol obboleessa kiyyaan taatu. A'uuzu billaahi mina sheexaan, hin baatu hin baatu mana kiyya. Dubartii yoo kabajan lafatti firiidi dubartoonni. Ishi bakka an jala deemee tap taptii godhaati follow naa godhisiisi. Amma ati obboleessa kiyyaan taatu, gastii kana rooseentetiniin gastii kiyya kana keessa seenu kun taatu beeyta. Mucaan dubartii TikTokii fayyadamtu fuudhu. Wallaahi an taasa seenee kenna baasi. Amma obboleessa kiyyatti heerumtaare ati? Laakka nama obboleessa keeti heerumaan jiru. Baasi ati akka Muhammad Horiitu. Koottu gadi bahi. Dubartii kabajaan ta'uu biyya barta takka takka. Dhiira wayya. Amma laa hin taatu naan jette jechuudha. Hin taatu naan jette jechuudha. Amma mee isin maal eedamu mucattii tana follow godhattaniitiin yoo onnoo jettan jechuudha. Mucattii akkanaa tana follow godhadha. Bultii isinii taate jechuudha. Ta'a amma ata akka ammaa tana jechuudha. Isinii galee biyyatti yuunivarsiitii fitte dhufte. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam, nagaa jirtu? Jirra walla. Baga jiraattu. Viidiyoo banadha. Yaa? Viidiyoo banatta? Viidiyoo. Guyyaa meeqa nama seefta silaan? Ammaal si beeka, waan isin milkeeffadhu seetanii ana yoo ati na biraa deemsi dagadheen. Eessan na dagatte jechuudha? An nama tokkocha hin beeku, hunda keessanii yoo isin na beektan malee. Yoo garuu as barattee jette si beeka. Baay'ee. Na beekta dhiisi. Jira jira wallaahi. Guyyaa baay'ee nama beekte viidiyoo. Ammallee beeka bifa harawaan. Ati jaartii fuute? Idaa hin qaba Jaartii jette. hin fuune bbo. Hin qaban jenne dheengadde. Hin jenne boom siin jedhe. Na jalaa baate. Jaartii si jala baate? Na jalaa baate rabbi. Wal loltanii moo? Ee. Si bira geettee bosee ni kaa'e badhe mas jala miliite moo waluma bira geettanii addaan deemtan? Ni kaallee hidhanne waa mara fidne. Onnoo isiin taate oldaate. Atiin loltaanii? Hin loluun abboo, waan isiin godhe itti maraan godha. Ittiin haaftamu akkam reeti? Akkam si jala miliite? Maali isii beeka, maani mollaale isitu rakkoo qaba na fakkaate. Jechuun situ rakkoo qaba malee siifti dubartiin lafatti dhiira jala miliitu bar. Rakkoo kan kee sirreeffadhu ishii. Rakkoo. Wa. Rakkoon qaba. Rakkoon qabu ani. Ka biroollee si jala miliiti waan ta'eef waan sun sitti aartee ni sirreessi waa maraa ishii. Dubartiin lafatti miliitu beekta. Argachuu hin dandeenye kaasii akkam godha isheen? Amma sun tartee jirti. Tama biroo ta gara san sirreessi qabadhu. Ishii argachuu hin danda'u, ani miidhamuu miidhama jira barra, amma isiin argadhu ishii akkam ta'a? Heerumtee isiin? Kara isiin dhattee hin beeku. Mee wallaahi jedhi, sobin. Rabbi maa wallaahi ebadda nama namantu adaati ganni maal taate? Eessatti si jala badde amma? Yoo itti biyya jiru san. Wayita biyya jirtu jala badde, warra sokkite moo akkam taate? Haala kana deemte dhanii achuma hafte, kara isiin dhattee miti. Bakka iyyaafannoo onnoo si godhaa, suuraa isii ergi, ishee dhugaa jaalala irraa si qabe. Hayyee. Gurbaa nu shawwade koottu bahi kolfaayile bahi koottu bahi. Na shawwade kun na shawwade gadheen na nyaate durii jedhamu nyaata. Nuyi qo'a ka horii irra kaate kun hin beeku. Duutee jirti. Duute jedha jira as jala. Walla duute jedha. Ee eenyu maqaan kan kee? Abba guddii? Kun abba guddaa hin beekan. Takkamatti beekee jechuudha abba guddaa ta'uu isaa. Takkamatti beekee jechuudha. Takkamatti. Abba guddaa yoo seera hin dhaabatan gariin. Dhaabatan kiyya hoo akkam goote. Seera qo'a isin warri jaartin isin jala miliixatun ganniin maala isinii gootuuf amma tokkollee jaartin na jalaa baddee naan jedha sila an maal isinii godhan. Rabbi isinii haa galchu gannii mee galchimee erga dhuga. Tun dhiira moo dubartii? Mucaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Dubartii jedhama maqaan akkasii. Viidiyoo banattaa? Ha? Viidiyoo maalti na hubatamu? Hin banatta moo hin banattu? Viidiyoo ammaan dura baheen jira. Viidiyoo ammaan dura baheen jira bara. Nagarra. Baatee maal si beeka ati abba guddaa hoo ijoollee? Ijoolleedha hoo. Suma kanan Bahi fakkaata kana. gaala. Xiqqoo as bahime. As keessatti hin bahu gaala. Eessatti baatare? Kophaatti yoo ta'e malee. Fuula namaan Kottu dura bahi. kanatti bahu hin jaalladhu jettu. Kophatti sii baya kottu bahi kophatti na laalta gadhe. Kun na nyaatu edha sobe. Kophatti naa bahu edha jechuudha addatti bakka namni jirretti naa dawwalee ana wajji wallaalu edha jechuudha. Hin nyaatta kottu. Biyyoo abbaa keetii nyaadhuti. Wayi qo'ee si galchaa fikiriyye. Si galchaa qo'ee ishee tartiiba galchaadha namni dargite. Kun amma tokkollee viidiyoon bahe jedhee nan dheengadde jechuudha lakkoofsa isaan erge jechuudha amma viidiyoon hin baana kottu naan jedhe lakkoofsa na erge. Keessan natti dhufe laal keessan. Tiktook mikee jalaa bilook jechuudha namni akkasii badaadha. Niitorki si darbee mucaa. Naan viidiyoon bananne hin dhufin akka fikiriyaa hin banattaa? Ijoolleen an beekutummaa natti ergatta ribannaa taachuu. Intarvii godhuun narraan deewee itti ijoollee aman beeku. Ijoolleen ani isin beeku tun miidiyaa irratti warri ani isin beeku natti hin dhufina. Niitorkiin qabdu fikiriyaati. Assalamu alaikum. La ilaha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta? Keeyyata la godolaalu yookaan akka nagaa ni fayyaa keetti. Naga wallaa fayyaa. Ewa jirtanii dhugaa rabbii waaqa jiraatte. Antillee baga jiraatte. Viidiyoo banatta? Abbo viidiyoo illee banatee ati abbo ijoolleen an beeku natti hin dhufina. Yaadnee dhufne malee maal. Intarviilee na harkaa badee jira. Akkuma si yaade ta'e malee miliqaan beekta akka beekte fi barna amma laan sirraa qabba dhugaa rabbii fataate. Eshi eshi qaalii nama jiraadha eshi. Beekta ijoollee beekan kana xiqqoo beekta bakka wannoo jedhaan jira fikirii hin beekta. Rakkoon qabu dhugaa rabbii dukkana keessa malee rakkoon qabu ni awwaallee garuu sistaatu. Tataa jedhi taaf sii goona. Eshi eshi mangisti kenna qaalii nuuf jiraadha eshi. Okei, asillee nuuf jiraadha. Eshi koo isi galchaati ka surree qabattee dhaabatte sun natti gaafii cimaa sirraa qaba yoo ittiin deemin as jala. Duuba. Jal'isaa dhaggeeffadhaa. Iddirii keessa jira yaa argite. Eshi. Bara ergate quba of hin qabu itti. Dhaggeeffadha callisaa ergateeti nama quba of hin qabu. Haasaa akka. Haasaa. Waa'ee sabsaba haasaa jira. Waa'ee sabsaba. Dhiisaa fi xixxiriyollaa haasa'ani. Ijjiitiin ba'uudhaan. Aboo ijjiitii nama baasuuf bu'aa qabu wallah. Luba. Jarri haasaa jirti achumatti rabbi dhuftide. Hamma ijjiitii baasuun hin ta'u. Kootu bahi. Jarri waan biroo haasofti booda oduu akka tasaa waan biroo haasa'an ni rakkoodha. Waa'ee namas jaa jiruu kana fa'aa oduu maqaadhaan. A'uuzubillah namni kun hundi waa argattarre. Waa argattamee. Yeroo birooti ishee nama galchu wallah. Nama 20tu argate. Nama 20 kana hunda isaa keessummeessuu hin danda'u. Nama 20tu argate waan ta'eef hammi haasofna koomentii dubbisama. Koomentii. Nama 20 argate wallah. Meeqoo nama meeqa? Niitorkii keenya natti mul'isu wallah nama 20 na fakkaate. Nama haga ergatee moo garuu nama baay'ee ergatee natti mul'isaa hin jiru. Amma nama kana mara galchuu hin danda'u jechuudha. Inni gaafii gaafachuu hin danda'u waan ta'eef bakka amma koomentii dubbifnee qaallaqe dhumate. Namni yaada addaa qabaatta yookaan immoo bakka warri akkasii ergadha malee waa'ee intarviin jiru. Yaada akkas yaada addaa warri yaada addaa qabaatta qo amma abba guddaan dhufee jira bakka qoy abba guddaan dhufe amma tana chaanse macarrashaa kana qofa gaafan. Macarrashaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam abba guddii. Nagaa. Jirtani akkam? Ayyaa alhamdulillah. Baga jiraatta. Viidiyoo banattanii isin? Viidiyoo akkuma asirra jiru kana jira maa laazima. Jechuun rakkoon qabu jechuun viidiyoo odoo banattanii bareeda. Hin saalfadha ijoollee manaati yaada. Abba guddaa miti isin haga silaa? Kichuudha harmaayyuu reefuu bu'aa jira. Maal goota harma haatetii yoo ta'an kuufin maal goota dhuftee mana kiyya seentee daa'imman guddisuu hin danda'u. Harma biraatitti taruuf egaa. Kootu bahi. Durri jedha kun. Argitu waan harma biraatti taruuf jedha achi waan dubbii qaxxalchiisuu jedha. Argitanii durri jedha kun qaama seen kun bada. Dhiirti mataa jallatu baddu silumaayyuu. Mataa jallatu. Aboo nama kana orang galchuu mucaa tokko galchuu reema qoy kana galcha. Ka surree akkanatti ka'e kana mee suura mallattoo surreen akkanatti itti ka'e suura haa himu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Viidiyoo nagaa bahi. ganni. Nagaa wallah fayyaa akkamati jirta? Jira jira alhamdulillah rabbiin kan nagaa. Viidiyoo banatta? Viidiyoo forestin kiyya naan banu. Suura kun ka'ee nuti. Sii bana bahi. Naan Maal banu bakka akkaatire suuraa maal jechuun mallattoo suuraa akkatti qabu kun maal ibsa? Guyyaa suuraa kana ka'u dhugaa rabbiitti miira addaa kana keessa galee akkasitti gannaa gannaa akkasitti gannaa jedhu akkas qaqqabadhee ka'e ofii suuraa ka'u A'uudhu billahi kootu bahi kootu bahi. Kun durriyeeti citaa jechuudha gaafii an gaafadhellee akkasumatti deebise innaa lillahi wa innaa ilaihi raji'uun mucaan hin saalfatu kun ka'ee soogiddaan dhiqate natti dhufe kun badaadha. Baalagee argitan ka waan jedhu. A'uudhu billahi mina shayxaan rajiim. Kun baalageedha amma booda sillee aabboo ishee kana usee mana kiyya kana jala si fidi. Baalageedha amma kunillee. Ayyaati waa argatte baati. Ay. Ganni gashti. Wayyi akkam? Nagaa jirtaa? Fayyaadha. Si Viidiyoo ganama banatta? ganama viidiyoodhaan isin bira seenee tiktookiin na darbe koo namallee sottosaa. Maal taate TikTokii warri fuula kee tuurniingi sirra kaa'e bakka. Mee as bahi. Fuula kiyya miti beektaa yoo san achi garagalche kaameraa karaa irra. Okay, mucaa. Eessa jirtaati? Kanaadaa jira na fakkaate mucaan kun ganama argee. Awurooppaa jira. Mee viidiyoo banadhu. Laa ilaaha illa. Dhufta viizaa si ergaa. Mucaa cima kun. Ati viiza miti guyyaa guyyaa leenca darbe. Leenca. Giifti itti guuti ishii guyyaa waruu tirra. Nama dharaati bira ati yeroon booda koomeedii ta'uu qabda bas. Amma viidiyoo manatta Kanaadaan barbaadu. Waa wali buusne istiidiyoo isii bannee achuma teettee Maammadoo mataa hiikkita ol waamte tokko tokkoon. Amma jechuudha ati abba guddaa moo ijoollee? Maasi fakkaatoo kan na laaltu. Ijoollee fakkaata keessayyuu durriyyee. Mee viidiyoo banadhu ati garuu durriyyee illee durriyyee wanna maanaa rabbillee beeku durriyyee walii lama mara. Durriyyeen kan kaffara jira durriyyeen garii durriyyeen garii durriyyee ta'e kan rabbi sodaatu jira. Ka ibaadaa qabu. Ati immoo durriyyee ibaadaa qabu san fakkaata beekta xiqqoo. Durriyyee taate isaa nama qara'ee durriyyee ta'e fakkaata. Sheeka qara'ee quraanni kitaaba harkaa bade ilaalu fi keessi isaa sodaa qabu. Irraa kaasa. Ati tanaan dura qaraate? Ende afoo kaasee duuban buuseera. Inni hin beeksisa bare hin beeksisa namni qara'eetiin harkaa bade kun. Amma ati duraan darasaa taate ka? Darasaa? Darasaan maali? Jechuun warra sheekolee jalatti xiqqoolee. No, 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 darasaan taane an qara'eetuma ofuma keessa gad hambifadhe. Okay, amma viidiyoo baataare? Maal na argite viidiyoo bahe? Bara waan Eessaan ban diaspora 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 jennee teewwannoo si godhaa jirra malee ana viidiyoo banadhu. Bakka kana hundaa dhiisi kaas boruurraa leenca darbi kaa? Guyyaa boruutirra. Leenca moo qeerransa feeta? Maasha Awurooppaa jiraate amma mucaan. Kanaadaa waan biyya faranjii jirtu fakkaata yabboo. Kootu siin jee bar viizaa si erga. Maasha Allah abbaa feete caala kunis abbaa fedhe caala. Amma ati fuuni haga silaa? Qoy kasiin jedhu amma fuulli kiyya fuula warniingii nama rakaama fakkaata? Awuzulee fakkaatu faranjii fakkaata faranjii keessi jarataa chaayina. Uummata bareedu isa argite hundi fakkaatu adda kun adda adda ka namni akkanaatu gastii kiyya erganne ka akkanatti akkeetii kana bareedu abbaa feete caalta dhugaa. Abbaa feete amma Maammadu hedduutti ergate ergate viidiyoo banaa takkitti sin geettu takkitti warri osseenu kun warri osseenu kun takkitti sin ga'u kaaruu ilkaa illee kaaruu sin ilkaa abbaa feete caalta dhugaa rabbi maarree abbaa fedhe caala waan ta'e dhugaa abbaa fedhe caaltoon namni kamuyyuu abbaa fedhe ani fakkeenya akka kiyyatti anis abbaa fedhe caalaa innis abbaa fedhe caalaa namni hunduu amni ofiin cabsu waan ta'eef ati abbaa fedhe caalte ishee deebi'ee immoo dhiirallee jiraadhu rabbi umrii si haa dheeressu haajaa kee si haa baasu bultii bareedduu rabbi sitti haa ijaaru. Yoo akkuma jettu kana imaana yani qaraateetiin quraana si keessa faca'ellee rabbiin quraana akkuma keetti si haa deebisu sodaa rabbi rabbi si haa kennu ishee namni sodaa rabbii qabu ugurittuu hin hafuu siin jedha ishee abbaa feete caalta bakka ishii gadi bu'a. Amiin amiin ganni. Sitti haa tolu. Ishee ishee qaalii nama jiraadhu ishee Atillee abbaa feete nu caalta. ishee ishee. Wayi natti aarte Maaliif? jechuun anumatti wayi aarte jechuuki ani taphadha. Maa diimattiree Suudii jira Kanaadaa jira naan jedha gad bira dhaquu bira tursiisee baran. Shabakaa maa diimattiree akka warra Suudii duuban. Shabakaan akka warra Suudii duuban diimattee na shawwade kun. Na shawwade Suudii jira Suudii jira. Duuba diimatti shabakaa hin argitanii ka biyya faranjii jiru akkamitti duuban diimatti shabakaa. Kun amma na shawwade dhufe Kanaadaa jira jedhe leenca darba boru ibtaan jennee ol ta'aa gara tursiifnee of bira sila. Anu goona silaa gara tursiifne shabakaan duuba diimatti. Ollaa namoota hedduutu ergate waan ta'eef amma nama keessummeessuu hin danda'ani. Hundi keessa dagaan tura yoo akkanuma seentan malee. Qo'ina kana jaartiin jalaa badde mee rabbi keessan jaartiin na jalaa badde booya koottu galime. Jaartiin jalaa badde jechuudha hin boo'u miti immaan ofii kana buuse jechuudha. Koottu si erge qabadhu. Jaartiin jalaa badde. Ho'ila dhiirri dhageeffadha. Ijoolleen dhiira warri niitii namaa hattan. Niitii namaa hatina. Please mucaan kun hin boo'u immaan buuse niitii jala hatte haadha mana jala hatte jiru. Waalaikum salaam. Ganii ta'u akkami? Jira wallah mee viidiyoo banadhu akkam taate argamte? Viidiyoo banadhu. Naan jira wallahi ganii ta'u. Jaartiin tee argamte? Mucaan maal hojjetame? Viidiyoo banadhu. Adiinu adiinu. Ati zamaraa jaartiin tee argamte? Wallah mucaa miskiina kana maammadoon jechuudha. Korbeessi guddaa Banna jaartii jalaa intinaan fudhate. kawnaa geessu garuu. Sagalee kee jira? Maatu surraa fudhate naa maammadoon irra jiru fudhate. Daa'ima kana macalaasanii. Ansi mata itti jedheetiin shakkutti jiraabe. Maaliin tasi jalaa badde moo? Si mata itti jedhee shakkutti hin jiraayi. Jaartiin teemu tasi jalaa badde moo? Dogoggortee jirtu. Amma si buusaa si buusaa waa'ee kiyyan dubbate. Dhugaa si moo fakkaatti? Viidiyoo kana Komantii reefii si bar komantii si barreessutti jiraabe naan dubbifne malee. Ishee yaani isiin eessatti si jalaa badde amma isiin tun biyyarraa si harkaa badde moo garam si jalaa badde? Aboo gara garaati jirtu kana badde sanumaaf wal fakkaatti beektaa wal fakkaattanii. Mucaan duudee abbo wallaa gasi buusaan akkas hin jedhin siisteemni shawadaa jira gurbaa. Waa'ee waa'ee jaartii teetti haasa na dhiisiti. Ani jaaruun si argeen beeku si jala baduu dhiisi. Har'a si arge yaa. Waa'ee jaat. Haruma Ee waa'ee agarte. jaartii teetti haasa. Ani har'uma si arge viidiyoo banadhu. Waa'ee jaartii kiyyaa yoo amma yoo haasa'ee jedhe beektaa. Namni natti kolfa laali amma intinaa jechuun jira beeyte. Abboo mucaa kootu ba'a. Ageette Kootu gadi bahe. Kun hin ta'u jaansa si fakkaatti naan jedhan maaf deeman soo. Anuma hida. Siisteemi. Daa'imoolleen akkaatti yoo namarra taphachuu mucaan kun areedaan qabu kun rabbi keessan jedha afaanum sirreeffan. Maal godhame? Kami kana jalaa badde eenyus jalaa fudhate na maammadoon narra guddaatu narraa fudhate naan jedhe. Ka sirri namni sirra guddaa jechuudha akka benna anji bichaa qotiyyoon narraa fudhate naan jedhe qotiyyoon guddaa. Ani mirgoodha naan jedhe edaa manatti boo'ee hiqqifatee jechuudha.